ሆፕ ቻናል ኢትዮጵያ harka fuuni akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Hope Channel Itoophiyaa bakka jirtan hundumaatti nagaan araarri ayyaanni waaqayyoo isin haa baay'atu jenna akkam jirtu. Sagantaa keenya har'aa keessatti keessummoota maatiidhaan qabannee isinii dhiyaannee jirra. Sagantaa keenya addaatiif har'aatiif sababa kan ta'e galateeffannaadha. Galateeffannaan kun maalii yoo nuun jettan turtii nu wajjiniin godhattan keessatti deebii kan argattan ta'a. Maatiin kun dhimma irratti waaqayyoon galateeffannu qabna. Waaqayyoo waan guddaa mana keenyaaf, maatii keenyaaf, jireenya keenyaaf godheera waanta ta'eef jedhaniiti. Anaa wajjiniin yeroo kana foddaa televiizyinii irratti achi as kan ba'an. Eeyyee dhuguma waaqayyoo waaqa galateeffamuu qabudha. Nus gammachuun maatii kanaaf galateeffannaan isaanii gammachuu keenyaaf galateeffannaa keenyadha jennee waan amanneef akkasumas immoo daawwattoonni keenya ergaa isaan qaban yommuu dhageessan wajjiniin waaqayyoon galateeffattu. Isinis immoo jireenya keenya san keessatti wanta keessa darbaa jirtanii fi waaqarraa abdii guutuu akkasiin qabaattaniif sin gargaara jennee waan amanneef qabannee dhiyaanneerra. Maarree turtiin keessan nu wajjiniin haa ta'u isiniin jechaa keessummoonni na wajjiniin argaman maatii lubaa Garramuu Birruuti. Lubni Garramuu Birruu yuuneenii dhiyaa Itoophiyaa kan waldaa Adventistii guyyaa torbaffaatti hojii geggeessaa yuuneenichaa ta'anii hojjetaa kan jiranidha. Maatii isaanii wajjiniin waaqayyoon kan tajaajilanidha. Maarree gaaffiif deebii isaanii wajjiniin qabnutti darbuu keenyaan dura kadhannaa waliin godhannaa haa kadhannu. Si galateeffanna ulfina qabeessa abbaa keenyaa. Atoo dhuguma waaqa galateeffamuun siif maludha. Guyyaatii gara guyyaatti, yerootii gara yerootti sababa ittiin si galateeffannu waan nuuf kennituuf bara baraan galanni siif haa ta'u. Maatii kanaaf waan ittiin galateeffamtu raawwattee bissii galataa qabatanii gara miidiyaa keenyatti achi as akka ba'aniif waan gargaarteef galanni siif haa ta'u. Kunoo yeroo kana siif laannaa carraa kanatti fayyadamnee afaan isaanii irraa galata kee burqu dhageenyaa yeroo kana dhuunfachuun jaalala kee haa ta'u. Namoonni haala wal fakkaataa keessa darbaa jiran sirratti amantii isaanii godhachuu akka danda'aniif sagantaa kanatti dhimma ba'uun jaalala kee haa ta'u. Ulfina sagantaa kanarraa argamu hundumaas fudhadhu. Maqaa Kiristoos Yesuusiif jettee Ameen. Eeyyega baga nagaatiin dhuftan isiniin jechuun barbaada. Kun sagantaa Hope Channel Itoophiyaati. Daawwattoonni keenya sagantaa kana hordofaa jiru. Sagantaa galateeffannaa isin qabdan dhaggeeffachuudhaa fi hawwii guddaadhaanidha kan isaan eegaa jirani. Kaan isaanii gurraa qabu, kaan immoo gurraa hin qabani. Sababa isin galateeffannaadhaaf achi as baatanii. Mee sababni galateeffannaa keessanii gabaabaamatti maalidha? Ka'umsi isaa maalii? Lubaa Garramuu. Duraan dursinee waaqayyoon waaqa keenya guddaa hin galateeffannaa. Ayyaana arganne kanaaf waan ittiin waaqayyoon galateeffannu haala adda ta'een waan arganneef waaqayyoon guddaa galateeffannaa. Egaan kallattiidhumaan gara gaaffii naaf dhiyaateetti yommuu deebinu gama bita kootiin kan taa'u mucaan keenya Raajii Garramuu kan jedhamu waggaa tokkoof ji'a ja'a fuula dura dhibee kaanserii linfoomaa jedhamuun qabamee dhibee kanaaf hamma yeroo ammaatti tajaajilamaa ture. Gargaarsa waaqayyoo nuuf godhee oolmaa waaqayyoo nuuf oolee mucaa keenya du'a oolchee waa'ee kanaatiif waaqayyoon galateeffachuudhaaf iddoo kana jirra. Ameen. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Dhugumayyuu waaqayyoo waaqa guddaadhaa fi waaqa jajamuuf galateeffamuu qabudha. Baay'een keenya daawwattoota keenyaa yeroo waa'ee dhibee kaanserii dhageenyu waaqayyooyyuu fayyisuu waan danda'u nutti hin fakkaatu. Kanaaf dafnee abdii kutanna. Maatiin kunoo maal keessa dhalaata kan isaan darban? Dhibee kana qabamuu isaa yookiis immoo kaanserii dhukkubfachuu isaa waggaa tokkoof ji'a ja'a duradha kan nuyi barre jettaniittu. Isa dura yeroo dhibee kana qabamtan maal gootanii? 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 Maal gootanii?
dhukkubfataa ture haala akkamii keessadha kan inni darbe moo akkuma dhukkubfateen kaansarii ta'uunsaa barame? Gaaffii baay'ee gaariidha. Yeroo utuu kaansarii ta'uunsaa hin baramin hin fuula duraa gilaandii TV nutti fakkaachaa ture. Dhiiti tokko tokko morma isaa irratti hin argama. Darbee darbeessi galgalaa hin dafqaa. Fedhii nyaataa dhabuun tureera. Wantoota kana yommuu ilaallu TV xannachaa nutti fakkaatee ture. Yoo isa ta'uu baate immoo quufaa isa jedhamu gooyitirii nutti fakkaatee ture. Kanaaf booddee keessa akka carraa hakiimiin iddoo kan biraan dhufee iddoo kanatti hospitaala Adventistii guyyaa 7ffaa Gimbii kanatti tajaajilutu ture. Inni waan kana shakkee Naqamtetti geessinee baayopsiin akka ilaalamu ajaja nuuf kennee ture. Amma gaafa bu'aan foon qaama isaa irraa muranii ilaalamee kaansarii ta'uunsaa nutti himamutti nuyi kaansariidha jennee iyyaanne kan nama dhibu yoo jiraate utuu inni akkamamaa wal'anamaa jiru sana kan mana barumsaa Keeniyaa deeme achi Keeniyaa taa'eetani bu'aan qorannoo sanaa kaansarii akka ta'e linfoomaa akka inni ta'e linfoomaa jechuun lymphatic system kansariidhuma hanga biraa miti. Kana ta'uusaa gaafa sana barree jechuudha. Duraan mallattoon tokko tokko jiraatan iyyuu tasuma kaansarii ta'a jennee garaa keenyatti iyyaanne turre. Mee yeroo kaansarii ta'uusaa dhageessanii egaa dura isa dhanseene gaafa kaansarii ta'uusaa dhageessanii miira akkamitti isinitti dhaga'ame maal yaaddanii maaltu keessa keessan dhufe isa jedhu mee gara haadhaatti naa dabarsaatii maayikicha isaan irraa dhageenya kaansarii dhukkubfachuu mucaa keessanii yookiis immoo dhukkubni raajii kaansarii ta'uusaa gaafa dhageessan miira akkamitti isinitti dhaga'ame? Baay'een gaddi sana dhaga'uu kootti maaliif duukaayyuu hin turre gaafa sana gaafa inni wuxxeetii kana dhaqee Naqamtee irraa fidee dhufe hojiin ture namoonni waan jiraniif fuudhanii itti kennu jedheedhuma yaade garuu inni achumatti dhaga'ee dhufe galgala gaafan gaafadhu galgala gara sa'aatii 11tti wal argine maal siin jedhan jennaan akkas jedhan jedhe akkas iraatii dhiyeeffannee jirra iraaticha nyaan inni akkasuma jedhee natti hime anis iraaticha nyaannee ishin jedhe jechi lammati hin jiru. Ganama wuxxeetii sana fudhadheen jimaata ganama jechuudha kamisa fide gara hospitaala Adventistii guyyaa 7ffaatti geesse achi sanitti kennee dhaabadheeyyuun dhaggeeffanne wuxxeetii sana dhiiseen sokke. Atleast yoo xinnaate walakkaa sa'aatii baqadheera ija dokteerii sanaarra maaliif waan inni hamma tokko waa'ee isaa beekuu fi dhiiseen deeme. Deemus deemuu dhaabadhus garuu wuxxeetii sana bira dhaabadhee dhaggeeffachuun narra waan jiruufi abbaan isaas naannoo waan hin jirreefi si'a 2 dhaqee baqadheen sadaffaa irratti daffareedhuma dhaqeen isa booddee dhiisi homaa tokko iyyuu miti ijoolleedha waan ta'eef hin fayya abdiin kutatinnaan jedhe rifeerii sana barreessee gara sa'aatii 4 keessa naa laate. Isa booddeen namoota tokko tokko wajjin haasa'e haala naa mijeessanii jennaan fuudhee gara Finfinnee deemee jechuudha. Ji'a 5ffaa gaafa guyyaa 3 akka kan faranjeetti isa booddee isa geessine Kooriyaatti geessine Kooriyaatii deebisanii ji'a tokkoof ammas qorannaadhuma sanarra ture. Maaliif amanuu hin dandeenye qaamni isaa baay'ee gadi hin buune wantooti mul'atan hundumtinuu sana haa jedhamu malee shakkii qabu turan waan ta'eef isa booddee mirmaraa sana hamma wuxxeetii dhumtinni dura hojjetame illee fuudhamee isaan bira dhaqutti nu deemsisan.
isa dura hojjetame nuu fidaa jedhanii isas hin fuune hin geessine ofiis deebisanii lammata ammas fuudhanii hojjetanii ammas akkuma sana jedhanii sana booddeedha kan inni hikiminnaa jalqabee jechuudha. Kanaaf wanti fuula keessan dura dhufee abdii kutannaa du'aa fi kana booda wanti eegamu hin jiru kan jedhudha jechuudha kan keessa keessan dhufe malee abdiin hin fayyaa deebi'ee jiraata yookiin dhukkuba kanarraa qullaa'uu danda'a hin turre. Ogummaa fayyaati miti kan hojjettan isin. Kanaaf iyyuu itti dhiyeenyaan waan beektanii fi abdii kutannaa keessan caalaatti dabaleera jechuudha sun. Baay'ee natti dabale. Abdii kutannaa baay'ee natti dabale. Raajiin bareeraa kana achina dabarsaati maayikii kana raajiin bareeraa akka dhibeensaa kaanserii ta'e akkuma dhageessanii akkuma bu'aa qorannoo sana argattaniin baremoo dhossaa turtamoo akkamidha kan ture miira akkamii qabdu turtanii Paaster Garramu? Gara jalqabaatti akkuma isheen jette naannoon turre wanta ta'eefi kan dhaqee rizaaltii sana naqamtee fuudheyyuu isaa fi nama isa geesseera abbaan sun waraqaa sana wajjuma fuudhan waan ta'eef haala yeroo si'anaa keessatti waan akkasii bira ga'uun salphaadha isaaf. Maaliif ni ilaalu googilii godhanii ilaalu waan ta'eef yeroo hakiimiinis akkas jedhu maaliidha waan kun jedhee akka ilaaleedha kan nuyi beeknu. Haa ta'u immoo malee hakiimonni yeroo dhumaaf nu jajjabeessu jennee yaadne ani hanga tokko waggaa muraasaaf illee waan ta'e laaboraatoorii irra hojjechaan ture wanta ta'eef kana jechuun maal jechuu akka inni ta'e sirriitti waan naaf galee fi mallattooma kana fuula isaarraa dubbifne jechuudha. Yeroodhaaf waan ta'u akka abdii kutate yoo nutti dubbachuudhaa baateyyuu waan kana jala muree akka inni sirriitti beeku beeknu nu jajjabeessuudhaaf calluma jedhayyuu kan ammoo irratti mul'ata. Waggaa ji'a 5 wajjin ture. Ji'a 5 wajjin ture keessatti tokkoffaa waan sana sirriitti akka beeku lammaffaa xumurri waan sanaa immoo maal akka ta'e waloo qixxee googilii goonaa waloo qixxee ilaallaa sirriitti beekaa jechuudha. Minjee qabuu sana beekumsa wanti irraa mul'atu bakkeedhaan hin jiru? Akka kiristaana tokkootti Waaqayyoo waan barbaade hin godha kan jedhutti akka amanuudha kan nu isarraa dubbifnu. Waan Waaqayyoo eeyyame ala waan tokko akka hin taane hin amana. Addumaanii asii achi gara Indiyaatti isa geessuu keenyaa fi hamma millee gatii kan kaffalchiisu dadhabbii kan qabu ta'uyyuu hamma tokko abdii isa keessatti horeera. Maaliifi barreen gaddaa ji'a caamsaatii qabee hamma ji'a caamsaa gaafa Indiitti isa geessinuutti jechuudha waggaama isaatti geessinu. Waggaa tokkoo fi gidduu gidduutti rakkina keemotiraappiin fidu wal'aanaa maal jechaa waggaa tokkoon ga'anii dhumarratti erga xumuree yeroo silaa gali jedhamutti dhiitatu ture morma isaa kanarraa jechuudha. Dhiiti kuni hin qufaasisa ture. Sababii hin dhiibanatti fakkaata idda morma isaatii karaa inni qilleensa fudhatu kana waan dhiibuuf ta'uu danda'a hin qufaasisa ture. Kanaafi otoo addanatti jallisnee dhiifne irra ta'ee rakkoo guddaa akka inni uumsu waan beekuufi achitti immoo wallaansa dabalataa akka argatu waan beekuufi amantiinii fi annisaan isaa jabaatu illee rakkoon sun rakkoo ulfaataa ta'uu isaa sirriitti beeka nama dubbisu waan ta'eef. Baay'ee ajaa'ibadha sana beekaa rakkoonni fidu beekaa abdii kutannaan jira wallaansi biyya keenyaa jira humni maallaqaa jira. Mani yaalaatti geeffachuu danda'aniif hin dandeenye jira. Amma waa'ee biyya alaatti kan nuyi kaafne haasa'aa jirru. Garuu biyya keessatti biyyuma keessatti mana yaalaatti geeffatanii ijoollee ofii wallaansifachuun mana yaalaa filatan dhaquun salphaa miti kan inni ta'u. Waan ulfaataa keessadha kan inni darbamu. Mee adeemsi wallaansa biyya keessa ture maal fakkaata? Dhugaa dubbachuudhaaf hammumti kun jiraachuu isaatiif waaqa galateeffanna malee
waan wallaansa biyya alaa waa'ee kanaatiif jiru bira qabnee yommuu ilaallu garaagarummaa guddaa qaba. Asitti qoricha baay'ee ulfaataa keemooteraappii kana kennanii fi inuma gadhiisu. Garuma manaatti gadhiisu. Yoo ol deebises yoo maanni pileetileetiin isaa gadi bu'es yoo dhiigi isaa gadi bu'es hamma gaafannoo ofii isaatiin ol deebi'utti eegu kan silaa torban lamaan kennamuufin irra ture sababii rakkoo keemoon kun fidu wallaansi hin jirree fi fudhatee manatti galuu fi hamma ofii isaatiin namummaan isaa barbaadee fayyutti waan eeganiif yeroo inni ji'atti fudhatee jira jechuudha. Kanaaf tokkoffaa yeroo inni biyya keessatti keemoo kana fudhatu yeroo isaatti dheeresse. Lamaan lakkaa'u zuurii 8 fudhata ture. Kanaaf torbanii 16tti fixuu turre ture jechuudha. Garuu exactly waggaa tokko isaatti waggaa tokko ji'a tokko wayii irra fixe jechuudha. Yeroo si haftee haala mijeessuudhaaf fi paaspoortii waan garaagaraa baasuudhaaf jecha ji'a tokko turre waggaa lamaan addunyaa jalqabetti hidhanne caamsaa gaafa fudhanii jalqabameef achitti achi yeroo waan akkasii jalqabanii hammanni fayyee nyaata sirriitti nyaatutti keemuma kana jalaa yeroo inni bahu hin galchan jechuudha. Garaagarummaan isaa akka sana. Haa ta'u garuu otuu waan akkasii biyya kana jiraates namni tola galata jedhu hin jiru. Haala gatii isaatii yommuu ilaallu namni danda'ee amma kana kaffalee hin saamamne jechuutu argamaa jechuudha. Lolaa sanatti garuu sirriidhumatti kaffalchiisu sirriidhumatti hordoffii adda ta'e godhuu fi kana garaagarummaa akkasii qaba. Namoonni baay'een kaansarii ta'uusaa yeroo baranii biyya alaatti geessuu mitiiti biyyuma keessatti yoo geessanii wallaansuudhaaf dafaniiti kan abdii kutatan. Biyya alaatti yeroo fuutanii deemtan raajii qabattanii yeroo biyya alaa deemtan biyya Hindii yeroo deemtanii abdii hammam qabdu turtanii dhibbantaadhaan mee yoo kaa'uu dandeessanii abdii hammamii qabdu turtan abdii raajiin fooyyee yookiin immoo fayyee deebi'ee fuudhee galuu hin danda'a kan jedhu. Walumaa galatti yeroo iddoo akkasii dhaqamu hakiimonni iddoo lamatti gargar fuudhaniiti. Persentii 50 fayyuu danda'a, persentii 50 immoo du'uu danda'a jedhaniitu namatti himu jechuudha. Malee dhibbaa dhibba jedhanii hin argan. Malee dhibbaa dhibba fayyifnaa kan jedhanii hin jiranii haallis immoo rakkisaadha. Lammaffaa achiin ga'uudhaaf iyyuu ani qophiin turre. Isa achitti geessu miti otuu waldaanii fi hawaasi amantootaa kun hin jirre Finfinnee keessa iyyuu tursuudhaaf kan naga'u ani humna isaa waan ani hin qabnee fi baay'een sodaachaas ture baay'een irratti kadhachaa ture. Gara jalqabaa yeroo biyya alaatti geeffamuutu irra jira jedhamee dubbatame xumura yaalii sanaatti jechuudha. Keemoon hundumtuu akka biyya Itoophiyaa keessatti kan kennamuuf hundumtuu kennamee fi irra deebi'anii ilaalanii maaliif dhiitatu irra jira. Keemoo fixee dhiitatu irra jira. Otuu hojjeteeraaf ta'eeti dhiiti kun jiraachuun irra hin turre jedhanii yommuu irra deebi'anii ilaalanii achuma jira. Yommuu isaan wuxxeetii kanaa himanii ani naqamteen wanta hin jiruu fi yoo yommuu bilbilanii natti himanii afaanii fi meeyin ilaallaan jedhee isheedhaan jechuudha. Ishee duukaa ture wanta ta'eef warra manaatu haadha mucichaatu duukaa ture waan ta'eef inni ilaallaan jedhee gaafuma sana namoonni hojjetoonni tokko tokko iddoo garaagaraatii hoppi chaanaalii irraallee mana maxxansaa irraa maaliif calluma jenna amma yeroo nuyi nama kana bira dhaabannu amma jedhamee maal wayya jedhee namni tokko naa bilbilee jennaan ani waan kana ba'aa manatti dhufe kana namarra kaa'uu hin barbaadu kun waan ulfaataadha. Horiin kadhatamee biyya alaatti geessanis waan hin jirree fi mee ammaaf naa dhiisee itti yaadaan ittiin jedhe jechuudha. Kanaaf maal jechuudha
hamma inni du'utti teenyee ilaaluun dhibaadha. Dhukkuba dafee nama ajjeesu miti. Dhukkuba immoo yeroo namaa kennu miti. Garaa dhalaati immoo waan ta'eef waan goonu waan dhabneef malee abdii waan nu kutachiiseef malee yaada akkasii yaaduun nurra hin turre. Haa ta'u garuu namoonni kadhannaa ittuma fufan. Karaa kan biraa immoo jabaaddu si bira jirraa jechuu itti fufanii dhugaadhumas immoo na bira jiraachuu isaanii agarsiisanii dhugaa dubbachuudhaaf iddoo tokko iyyuu ani barreessee hin gaafanne gara iddoo 7tu gaafatame Keeniyaa gaafanneerra Baankookiin gaafanneerra Awurooppaa keessaa gaafanneerra Loomalindaa hospitaala Loomalindaatii gaafanneerra achuma Indiyaa kee ammoo iddoo 3 immoo 4tu propoozaaliin proformaan fuudhame gatii kana hundumaa ilaallee wanta garaan keenya yaadu miti hundumti isaayyuu jechuudha. Akkii firasitti kadhannaa waaqayyoon isin kadhannaa ittuma deemnaa namoonni yommuu naan jedhanii egaa erga namoonni akkas jedhanii ani abbaan dhalaa maaliifan calluma jedheetan sochii jalqabe malee abdiin inni amma kana jiraataa na keessa baay'ee muraasa ture. Baay'ee ajaa'ibaadha dhugaadha. Kanaafidhaanis gaaffii kana kanan dhiyeesse namni kamiyyuu kan inni yaadu kanadha wanta ta'eef dafee abdii kutata keessumaa yaaliinsaa biyya alaatti yoo dandeessan biyya alaatti geeffadhaa jedhama yeroo baay'ee malee addanaa wanti nuyi gochuu dandeenyu kanuma yeroo namaan jedhamu namoonni baay'een abdiin qabu ofuma jooruudhumarraa kan hafe kan jedhan qabu miira sana qabaachuu keessanii akkanadha dhugu. Turtiin achi hoo maal fakkaata? Wallaansi achi ammam abdii qaba ture yerootii gara yerootti? Tu achi naqeen fuula duraa asumaatuun kan inni ani fageenya isaarraan kan ka'e biyya Hindii naquu hin barbaanne. Lammaffaa obbolootuma naaf kadhatan keessaa tokko biyya Hindiin haala isaan dhageessamin hin mateessi. Biyyi Hindii koo baay'ee rakkisaadha wanti kan biraa iddoo kan biraatu yaalame gaariidha waan jedhaniif irra deddeebi'anii Hindiin naquu dhiisee Keeniyaa dhaquu barbaadeen ture. Keeniyaa namoonni nuyi bebbeenus jiru obboleessi keenya baay'ee kan nu gargaare Yohaannis Olaanaa Keeniyaa jira. Amma tokko Keeniyaan dhiyoodha waan ta'eef Keeniyaan dhaqa jedheen murteesse. Jennaan achuma kiyaanamii diviijinii irraa paastarri gurii inni amma namni kun waan qabu hundumaa Keeniyaa dhaqee Keeniyaatti erganne horii isaa fixee booddee warri Keeniyaa nu hin dandeenyu Indiyaatti geeffadhu yoo jedhani baasii kan biraa itti ta'a tulfaachuu waan danda'uufi kallattiidhumaan Indiyaa dhaquutu wayyaaf naan jedhame. Egaan rakkoo mataa kootii waan hin qabuuf Indiyaa dhaquu hin barbaanne. Garuu immoo waaqayyo immoo Indiyaanuma akka dhaqu waan eeyyamee fi hammamillee abdiinsaa gadi bu'aa yoonnaa ta'e rakkoonsaa ammaa ta'a yoonnaa ta'e garaa shakkiidhaan guuteen hin ka'e danaa jechuudha. Waan akkasii ani baay'een sodaadha. Baay'ees na dhukkubsa. Yommuu haati isaatti eerpoortiitti nagaa nutti dhaamtee nu biraa deebitu innis fiilingii qabu qaba. Anis wanti natti dhaga'amu jira. Maaliif asii achi yeroo na deemuuni akkamittan isa fuudhee galaa waan hin shakku waan hin qabuuf akkamittan fuudhee galaan shakkaa deema malee miila isaatiin deemee fayyee yeroo jireenyaa kan biraa dabalatee deebi'an baay'ee anaaf rakkisaa ture maaliif hakiimonni keessumaa hakiimonni jajjaboon akka addunyaatti beekaman nan jajjabeessine jechuudha. Warri kaan immoo it is very serious and painful procedure cimaadha rakkisaadha naan jedhu jechuudha. Haa ta'u sana hundumaarraa darbinee erga namoonni jabaadhu nattaa dhaqii itti bira jirraa erga namoonni jedhanii hinuman dhaqa jedheen ka'e malee baay'ee na abdachiisaan turre. Akkuma dhaquudhaaf tikeetii kutachuu jalqabnu maalloon jedhaan tikeetii nuu kutu. Xiyyaarri kallattiidhaan Hindii bu'u gatiin isaa baay'ee ol ka'aadha.
inni Duubaay irra naanna'u immoo Duubaay namni biyya Indiyaatii deebi'u lafa korraa eerpoortii korra hin darbu jettee murteessiteetti ammaaf dhaquu dandeessa guyyaa ta'e booddee kan inni jalqabu akkam goonaa jedhee na gaafate jechuudha. Isa kan Itoophiyaa daayirektii kutuu horiin eegaa hin qabnu. Isuma kan Indiyaa Duubaay irra naanna'u sana nuuf kutaa jenne. Isa Duubaay irra naanna'u nuuf kutanii. Nuyi achi geenye guyyaa 3 guyyaa 4 booddee Duubaay Indiyaa filaayitii cuftee jechuudha akkuma jirutti cuftee. Achitti birrii keenya dhaqaagala kaffallee citeera utuu nuyi wallaansa finne irra ta'eyyuu karaan Indiyaadhaa Duubaay irra naanna'u cufaa ture. Garuu Waaqayyoo nu gargaaree turmaata ji'a 5 booddee gaafa nuyi inni isa dhumaa hospitaalaa ba'u Duubaayis Indiyaarraa akka xiyyaarri naanna'u murteessite. Waldaan kan hin beekne haaluma adda ta'een kan nu rakkisaa ture maal goona akkam taana kan jennu kan nu rakkisaa ture isa kanaadha. Otuu immoo Indiyaatti immoo ammaateera ta'e inni kan Itoophiyaas addaan kuta ture jechuudha. Yoo kun ta'e maal goona kan jennu yaaddoo qabna turre baay'ee ulfaataadhaaf baay'ee yaaddessaadha. Akkuma nutti himame gaafa Indiyaa geenyu hospitaala sanatu haala nu mijeessee koronaa laallee finna ofii keenyaa laallee finna. Addana nu tursaa makiinaa keenyaan dhufnee fuuna makiinaa keenyaan deebifnee buufna jedhanii hospitaala sana hoteela sana nu qaban malee hoteela nama koronaa irraa bilisa ta'e malee hoteela qabachuun hin danda'amu. Suuqiin keessaa waa bitatan waan tokko iyyuu hin jiru cufaa ture jechuudha. Hoteelli banaan hin jiru lafti waa nyaatan hin turre. Guyyaa muraasaaf kan nu ga'u nyaata addanuma waan fudhannee guyyaa muraasa nyaannee achii booddee karaa irratti kan gurguramu firaafiree garaagaraa kana baasuu jalqaban. Namoonni waan yeroo dheeraadhaaf turanii fi mootummaa harkaa humnumaan ba'an jechuudha waan jiraachuu dadhabaniif karaa irratti ba'anii waa karaa irratti bulcheessanii nyaachuu gurguruu jalqabanii isa binneetu isaan jiraachuu jalqabne jechuudha. Dhugaadhuma rakkisaa ture ulfaataa ture baay'ee yaaddessaa ture waan abdachiisaa hin turredha akkaataan naquu keenya jechuu barbaadetan. Waa'ee ajaa'ibaadha. Egaa waa'ee keessattuu waa'ee buufata xiyyaaraa ga'anii nagaadhaamanii deebi'uu fi miirri isaa ulfaataa akka ture nuu kaaftaniittu. Sister Abbabuun miirri sun akkam ture gaafa buufata xiyyaaraatti nagaadhaamtanii deebitanii miirri isinitti dhaga'ame maal fakkaata? Bifa kanaan deebi'anii dhufanii simanne jettanii yaaddaniittu buufata xiyyaaraa sanatti. Baay'ee ulfaataa ture. Baay'ee waan nama yaaddessu ture. Hangaafas miti kan jalqabe. Gaafuma isaan rifeerii ta'a jedhanii natti himaniini wanticha yaadda'utti ka'e. Darbee immoo gaafa paaspoortiin isaa fuudhamee baay'ee natti dhaga'ame. Garuu wanti abdii qabu tokko yoon biraa hafes Waaqayyo wajjin jira waan jedhu yoon deeme karaa irratti yoon ciise siree koo irratti Waaqayyo mucaa koo sittiin kennan jedhan ture. Ani hikimnicha caalmaa dhugaadhuma dubbachuuf yoo ta'e Waaqayyoon hin abdadhan ture. Maaliif yoo Waaqayyo nu gargaaruudhaa baate kun waan salphaa hin turre waan namni irraa fayyus hin turre. Waaqayyotu giddu galeessa kanaa ta'e at least naannoo 7 fi yoon ciisee siree koorra ciisee imimmaan dhugan ture. Amma sun hundumtuu fuudhamee deemutti yoon keessumaa gaafa geggeessuudhaaf jedhe buufata xiyyaaraatiin isan ga'e isan biraa achi as deebi'ee amma isaan achi kaaneerra jedhanitti ulaadhuma sanan taa'ee bu'aa ture. Xinnaate gara walakkaa sa'aatii taa'ee bu'e. Waan hundumaa keessa dabarreerra amma bakka deemaa jirra naan jedhan. Waaqayyo sin duukaa ta'u jedhee ergi akkas jedhanii booddee waan an godhu tokkoyyuu waan hin qabne achi nan ka'e
isan ka'e achi ka'ee utuun taaksiidhaan galee nan danda'an ture garuu yoon gales yaa taa'ee himmaa koo dhuguuf hin galarraa kana waan hin abdadhu hin qabu san jedhu miilla kootiin deemee buufata xiyyaaraa sanaa ka'ee hamma mana obboleettii kootiitti lafuman qalbiidhaan deemee gale. Isan galee mana ishee san gahe namoota hundumaa bira darbee dhaqee siree sana irratti lafa dha'ee Waaqayyo egaan ani waggaa tokko guyyaa 4 mucaa kootti adda hin baane. Amma garuu hundumaa dursee si Waaqayyo Waaqa kootiin abbaa isaatti kennee deebi'e yaa Waaqayyo. Ati immoo waan hundumaan dandeessa nama lubbuu qabuun sitti kenne an akeemiitti hin laanne sitti hin kenne ati immoo akka beektutti fidiiti ija koo na agarsiisi karaa nan ilaalchisaa nan hambisinii jedhee Waaqa koo kadhadhe. Baay'ee ulfaataadha. Nama dhukkubsataa mini nama fayyaa geggeessuun buufata xiyyaaraatti baay'ee ulfaataadha. Na akka kana ture. Waaqayyoon haa galatu. Sanas deebi'eesi hordofaadhuman ture. Yaa garaa haadhaati dhaquuf karaan dheeraadha. Waan baay'ee nama daangeessa garuu Waaqayyo Waaqa koo kadhataan ture. Waaqayyo immoo kunoo deebisee ija kootiin na agarsiise jechuudha. Ameen. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya imimmaanni dhangala'uu isaa amma argitan kuni imimmaan isa yeroo jalqabaa dhangala'aa ture sana miti. Imimmaan abdii kutannaa sana imimmaan abdii of keessaa hin qabne ilma koo deebi'ee nan argamoo hin argu nagaadhaan deebi'ee galamoo hin galu isa jedhu imimmaan abdii kutannaa sana utuu hin taane imimmaanni har'a dhangala'aa jiru kun imimmaan galateeffannaati. Imimmaan gammachuuti. Sababiin isaa akkuma argitan raajiinis abbaan raajiis biyya Hindiitii wallaansa isaaniif godhamu xumuranii nagaadhaan deebi'anii gara biyyaatti galaniiru kan inni jiru. Kanaafiyyuu miira yeroo sana turee fi miira gammachuudhaaf galateeffannaa amma jiru lachuu isaatii wal keessatti kan nuyi arginu. Waaqa isa nagaadhaan deebisee isaan galcheef galanni guddaan haa ta'u jecha luba Garramuu Birruu yeroo sana haala keessa dabarsan wallaansi biyya sanaa amma abdii kutachiisaa akka ture sagantaa galateeffannaa tajaajiltootaaf waldaa Adventistii guyyaa 7ffaa Gimbiitti qophaa'e irratti amantoota waldaa guutanii jiran dura ba'anii isaan dura dhaabatanii akkas jechuudhaan galateeffannaa isaanii haala ture wajjin wal bira qabanii dhageessaniiru. Hordofnee walitti deebina. Waaqayyoon guddaa galateeffannaa. Maqaan Waaqayyoo galateeffamu. Akkam jirtu waldaa Waaqayyoo. Yeroo kana gaarummaadhaaf jabina Waaqayyoo jajachuudhaaf iddoo kana jirra. Gochaa isaa odeessuudhaafis iddoo kana dhufne. Haalli hundumtuu kan isa hin daangessine gaarummaanii fi hamminni keenya kan isa hin daangessine waan nuuf gochuun irra jiraatu hundumaa nuuf godhee waan nu barsiisu immoo isa nu barsiisu Waaqayyoon galateeffachuuf iddoo kana jirraa. Maqaan Waaqayyoo galateeffamu. Waan godhe hundumaa ulfina maqaa isaatiif jedhee godhe. Anis maatiin koos gochaa kana odeessuudhaaf gaarummaa kanaan kan qixxaatu hojii gaarii hin qabnu. Waaqayyoo maqaa isaatiif jedhee waan gaarii godheera. Maqaan isaa haa eebbifamu. Cubbamaa ta'uu koon beeka. Cubbamaa ayyaana Waaqayyoo eeggatu. Isa malee kan biraa kanan hin qabne. Yoo na barsiisuudhaaf ta'es, yoo na gorsuudhaaf ta'es,
hamma kana akka inni san fudhanne nan beeka. Maarree Waaqayyoo haala rakkisaa keessatti nu gargaareera. Maqaan isaa eebbifamu. Guyyaa dhibeen raajiidhaa kaanseriidha jedhamee jalqabee yeroo tokkollee akka maatiitti gammachuu keessi keenya nagaa qabaatee hin beeku. Sababii nuyi raajii jenneef waan kan biraadha jalqaba. Amma garuu raajiin dhuguma raajii ta'eera. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Guyyaadhuman dhaga'ee baay'een sodaadhe. Amma tokko beekumsa kanaa waan hin qabuuf na sodaachise. Dhimma kana hakiimotatti yommuu himu afaanumaaf na jajjabeessu. Anis ulfaatina dubbii isaanii nan beeka. Garuu Waaqayyoof hin danda'ama jennee Waaqayyoof hin danda'ame maqaan Waaqayyoo haa ulfaatu. Waggaa tokkoof Finfinneetti wallaaname keemooteraappii jala ture. Keemooteraappii hakiimonni sirriitti beektu, warri immoo isinirra ga'es beektu. Keemooteraappii jechuun wallaansi isaas dhukkuba sanarra caala. Utuu inni wallaansarra jiru gara walakkaa waggaatti shakkiin biyya alaatti geeffamuu karaa obbolootaa natti himamuu jalqabe. Waaqayyoon keessa kootti nan kadhadhan ture. Yaa Waaqayyoo ani hin danda'uti biyya ormaatti nan geessinii asumatti fayyisiin jedhe. Waaqayyoo deebii koo biyya ormaa sana dhaquudhaan naaf deebisee inni attaanaan jedhe. Eessan naqammoo amma immoo biyya hin danda'uun filachuu jalqabe. Yeroo biyya garaagaraa hospitaala garaagaraa qorachuu jalqabnu iddoon baay'ee gatiinsaa gadi aanaan biyya Indiyaa ta'ee argame. Amma immoo Waaqayyoo biyya ormaa dhaquun koo hin hafu yoo ta'e biyya Indiitti nan erginii rakkoo jiru ana duraati dursitee argiteetta jedhee Waaqayyoon kadhachuu jalqabe. Waaqayyoo biyya hin dhibamne keessaa biyya Indii golfaan bara kanaa kan isaan golgoleesse baay'ee isaanii dacheetti kan isaan geesse. Biyya balbala isaanii hundumaa cufatanii suuqii isaanii hundumaa cufanii dukkana keessumsiisaa jiran akka nu hidhannu taasise. Wanti Waaqayyoo godhu dura nuuf hin galu boodarra nuuf gala. Maqaan Waaqayyoo galateeffamu. Waaqayyoo yoo ati hin dandeessu ta'e ani nan danda'a jechuudhaaf biyya sana biyya ormaa akka naqu taasise. Biyyi Indii rakkina akka inni qabu ani nan beeka. Siif hin danda'amu ulfaataadha. Hoteelli isaa hundumtuu cufaadha. Suuqiin isaa hundumtuu cufaadha. Rakkoodha. Ati hin dandeessu yoo ta'e ani nan danda'a isa jedhu guutummaatti Waaqayyo irratti akkan harka koo gatuu fi akkan kaasuurraa isaarra of kaa'u total dependency isa jedhamu Waaqayyo irratti akkan qabaadhuu fi raajii fuudhee akkan biyya Indiin naqu taasise. Achittis adeemsa achii gadii jalqabne. Keemooteraapiin inni biyya kanatti fudhate sadarkaa tokkoffaa waan ta'eef kan isarra caalu baay'ee hamaa kan ta'e gara ji'a 3 keessumsiise. Yeroo keemoo sana fudhatu torban 3 yookiin torban 4 dhukkubsata. Ji'a 5 guutuu anaa fi raajiitu wal ilaalaa ture. Nan beeka garaan hunduma keessanii waa'ee raajiitiif kadhachaa akkasin turtan nan beeka. Mucooliidhaa hamma jaarsoliitti akkasin isaaf kadhachaa turtan nan beeka. Garuu qaamaan anaaf isa qobaatu wal bira ture. Waaqayyoo inni dinqii godhu adeemsa achii gadii nu deemnu fayyummaa isaa dhabaa gadi irrataa deema. Qorichi kun nyaata barbaachisaa nyaatni biyya sanaa isaaf ta'uu didee rakkoo keenya nutti caalchise. Torbaniin koronaa ilaalamuutu nurra jiraata. Birrii Itoophiyaatti gara 1,600 torbaniin kaffallee yoo ilaalamne malee
hoteelas ciisuu hin dandeenyu, hospitaala keessas seenuu hin dandeenyu. Kana san hin danda'uun ture Waaqayyotu danda'e, maqaan Waaqayyoo galateeffamu. Kadhata dhumaa yeroon Itoophiyaa keessaa ba'u Paaster Aangaw nama jedhamutu yuuniyeenii isa gubbaatti naaf kadhate. Haalli abdii kootii akkam akka inni ture iddoo sanatti namoonni turan arganiiru. Dhuguman fayyaa isaa fuudhee gala kan jedhu abdiin na keessan turre. Abdii kutannaadhaan hin deeme. Garuu Waaqayyoo abdii guutuudhaan na galchee maqaan isaa eebbifamu. Waan ji'a 5 keessatti ta'e yeroo gabaabaa akkasii keessatti isinitti himee fixuu hin danda'u. Garuu koronaan nu hin qabne, hagabuu keenya hin bulle, yeroo barbaachisaatti waan barbaachisu sin dhabne maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Mucaan kaanseriitti hin fayye. Keemoteraappiidhaan kaanseriitti ergaa fayyee ol sassaabee jabaatee booddee hakiimii kana dhaqeen gaafadhe, maal ta'a dhiiga isaa kana jijjiiruu yoo dhiifte akkamittiin nu galchitee jedheen gaafadhe. Lakki dhuguma keemoodhaan fayyeera, kaanserii kanarraa qulqullaa'eera. Garuu carraa lammaffaa itti deebi'uutu waan jiruu fi dhuka lafee isaatii keessa kan jiru dhiigni ba'ee inni dhukkubsataan kun isa keessaa ajjeefamee dhiiga kan biraa kennuuf hin irra jiraa jedha. Inni kunis rakkina kan biraadha. Isa dhumaa yeroo ciibsinu guyyaa 8 achii gadi lakkoofnu. Guyyaa 8 kana keessatti keemoteraapii doozii kaffitanyaa doozii kennaniif. Guyyaa 8ffaa irratti arraba isaatii qabee hamma xeerii isaatiitti gubuu kan danda'u qoricha baay'ee hammaataa waan tureefi walakkaa sa'aatiitiif kan ga'u afaan isaa otuu kireemiin afaan isaa keessaa hin bahin qorichi inni dhiiga dhanna isaa keessaa hundumaa dugugee keessaa balleessu sun kennameef. Amma yeroo kanatti raajiin duwwaadha. Dhiiga kan mataa isaatiin qabu, ittisa qaamaa kan mataa isaatiin qabu duwwaadha, diigamaadha jechuudha. Gogaa masaatu lafee isaa sassaabee ta'a malee raajiin diigamaa ture. Guyyaa sattaanutti dhufanii kennaniif dhiiga isa keessaa qobaatti seel sapaareeteriidhaan dhiiga fayyaa qulqulluu jedhamte duraan kaa'atan fidanii itti deebisan guyyaa 3 keessatti jijjiirama fida jedhanii. Guyyaa 3 hanga guyyaa 12tti eegu turan. Gaafa guyyaa 12 waan tokko iyyuu hin jiru. Raajiin dhiiga mataa isaatiin qabu. Ulaa kanaadha michoota Waaqayyoo iddoon du'a yookiin jireenya jedhanii nutti manii an mallatteesseera. Iddoo kana dhiigni isaa inni itti namne kun yoo dhaqee hojjechuudhaa baate carraan isaa carraa du'aati. Kana beennee itti galle. Guyyaa 3tti hin taane, guyyaa 12tti hin taane, guyyaa 18tti hin taane, guyyaa 19ttis hin taane. Gaafa guyyaa 19ffaa gareen hakiimota ispeeshaalistoota kanaa kan BMT dhukaa lafee warri jijjiiran kun walii galanii xalaa barreessan. Xalaa kana isinitti argisiisuun hin danda'ama. Xalaan isaanii akkas jedha. Ganama bariin irribaa ka'ee arge. Xalaa kana barreessuun waan nama gammachiisu miti, garuu dirqama hakiimummaa kootiiti waan ta'eef dubbachuun irra jira. Yaalii nuyi raajii irratti goone fiixaan hin baane jedhe. Guyyaa 3 keessatti milikkita arguun irra ture. Guyyaa 19ffaa irratti iyyuu fiixaan hin baane. Amma carraan tokkichi nuyi qabnu baay'ee mi'aadhaaf rakkisaa kan ta'e dhiiga kan abbaa isaatii lafee isaatti jijjiiruudha. Kana qobaadha. Inni kun immoo baay'ee ulfaataadha. Kana gochuudhaaf jenna guyyaa baay'ee murteessituu guyyaa 5 duwwaa qabna. Yeroo balleessinu hin qabnu, isin tole jettanis tole jechuu baattanis nuyi jalqabneerraa jedhanii gara diviizhiniitti barreessuudhaan dhufanii barii halkanii utuu hin ciisaa jiru dhiiga kan koo fuunaan maaliif fuutu dhiiga koo kan isaa oodhaa kan koo eedhaa maal ittiin gootu jennaan hakiimii fuudhaan nuun jedhee jedhan. Hakiimiin sun naa bilbilaa ture ani hin argine qaamaan dhufee paaster carraan nuyi qabnu waa'ee tokkittiidha. Isayyuu carraan kun fayyisuu kan danda'u persentii 50 qobaadha, 50 hanga 60 qobaatti. Kanaaf waan goonu hin qabnu kan isaa sana dhiibnee kan biraa laannaafi jedhan. Waan an godhu hin qabu silan itti galee
amma calluma jedhee iddoo isaa keessumsiisuurraa haa ta'u jedheen isatti galee kana booddee guyyaan isaa facaasaa ture. Gara biyya kanaa namoota muraasa duwwaatti dhaamee waldaatti akka itti dubbadhu dhabee muktii afaanitti na cabe. Fayyeera jedhee dubbadhee amma immoo abdiin qabu jedhee dubbachuu waan na rakkiseef namoota maatii 8 ta'an qobaatti kaan isaanii addana keessa jiru itti dhaammadhee ofii kootii iddoo kutaa ciisicha isaatiitti kadhachuun naaf hin ta'u waan ta'eef kutaa mana fincaanii keessatti naqee keessaan qollofadhee akka nama mana fincaanii fayyadamuu dhaquu achittan jilbeenfadheen kadhadhan ture. Innis boo'uu jalqabe maali Waaqayyo al tokko yoo nu yaadate cubbuun keenya hammam kan namoota kan biraarra caalaan hamma kana ta'a maal ta'a Waaqayyo al tokko yoo nu yaadate jedhee boo'uu jalqabe. Eeyyen isin kadhachaa turtanii nus kadhachaa turre. Isaa abdii kutanneerraa dadhabneerraa falan qabu naan jedhu guyyaa sattaanutti dhufee waan ta'e hin beeku geeddarama guddaatu jira naan jedhe. Geeddaramni guddaa sun inni waan ta'u hin beeku naan jedhe garuu Waaqayyoon akka inni ta'e ani sirriitti naaf galeera. Garuu qormaata guyyaa tokko irratti hundoofnee isa kan keelaan naaf jenne dhiisuu hin dandeenyu. Qophaa'ii yoo si danda'ame ijoollee obboloota isaatii fidii naan jedhe. Ijoollee obboloota isaatii achitti geessee deebisuudhaaf har'a yoo xiqqaate 120 achittis rakkoo wal fakkaatutu na mudata ture. Ani kana hin danda'uun jedhe hakiimonnis hin dandeenyu jedhanii innis dadhabeera duwwaa ta'eera. Yeroo akkasii kana keessatti gooftaan gidduu seene ani nan danda'a jedhee maqaa Waaqayyoo galateeffamu. Ba'aa kanan baachaa ture amman isiniin biraan gahutti akka Waaqayyo na ajjeefneef Waaqayyoon kadhachaa tan ture. Ba'aa koo kana naajjin baachaa kan turtanii galata koo kana akka isin hirmaattaniifanii ariifadhe. Guyyaan kun guyyaa sagantaa addaati. Kanaaf michoota Waaqayyoo Waaqni nuyi tajaajilu Waaqa dinqii hojjetu Waaqa jabaadhaa fi amanamaa akkasii ta'uu isiniif mirkaneessuuf barbaada. Namoonni kan biroon yoo jiraatan kan ba'aan jireenyaa hiikkaan isaa isin duraa dhokatee waan gootan wallaaltanii rakkattan Kiristoositti kennaa inni hin danda'a. Inni hin danda'a. Inni jabaadha. Inni amanamaadha. Kiristoositti kennaa. Waaqayyoo dinqii guddaa nu agarsiise. Hamma hin jirutti waa'ee kanaa nan dubbadha. Raajinis waa'ee kanaa hin dubbata. Waa'ee Kiristoosiin hin dubbata. Amma walitti aansee deddeebisuudhaaf yoo isa rakkise illee yeroo kan biraa Waaqayyoo nuuf laata yeroo nuyi guutummaatti haala adda ta'een Waaqayyoon galateeffannu. Maatii keenyatti dabalamtanii nu wajjiniin horii keessaniin yeroo keessaniin nu wajjin kadhachaa kan turtan nu caalaa kan boossan addana keessatti isin argeera. Maqaan Waaqayyoo galateeffamu. Kadhannaan keessan deebi'eera. Barsiisota kutaa kanaa, hojjettoota wangeelaa kutaa kanaa, amantoota kutaa kanaa, yuuniyeenii isaa nuyi keessa jirru, yuuniyeenii kan biraa keessa kan jiran hojjettoota wangeelaa, paasteroota, akkasumas immoo hojjettoota Hoppi chaanaalii, hojjettoota reediyoo Adventistii, hojjettoota mana maxxansaa hunduma keessaniin baay'een isin galateeffadha. Kadhannaa keessaniif baay'een isin galateeffadha. Gumaacha isin gootaniif baay'een isin galateeffadha. Kaan keessan amma addunyaatti namoota dammaqsitanii dhalattootaa fi miseensota waldaa kanaa kan ta'an namoonni baay'een maqaa isaanii illee kan hin beekne baay'een isaanii akka nuyi nagaadhaan guyyaatti buddeena nyaannee nyaata nyaannee indiin keessa turre deebinee gallu warra nu gargaartanii baay'een isin galateeffadha. Baay'ee isin galateeffannaa. Waldaa kanaaf jiraachuu qophaa utuu hin ta'in waldaa kanaaf du'uun anaaf dhibaa miti. Gaarummaan nu oole hundumaatiif maqaan Waaqayyoo galateeffamu. Yeroo kan biraa galata kan biraa guutummaa isaa akka keessa darbinetti isinitti himna. Ammaaf inni kun gaadha. Maqaan Waaqayyoo galateeffamu. Galatooma. Malaalin harkaa kee keessaa humna uumamaa to'ataa yerootti waan haaraa gootu maaltu shakkisii komataa. Eeyyeen egaa kabajamtoota daawwattoota keenya haalli wallaansaa Raajii Garramuu biyya Hindiitti hospitaala keessatti dabarse kan abdii namaaf kennu hin turre yeroon isaa dheerachuu duwwaa utuu hin taane akka safartuu namaatti akka lakkoofsa yookiis lakkooftuu herregaa ogeessota fayyaatti
guyyaan isaan itti jijjiirama hin fidaa abdii qaba jedhanii eeganii irra darbuu duwwaatu hin taane dachaa lama ta'uudhaaf xiqqoodha kan hafe. Haa ta'utii kan namaaf hin danda'amne Waaqayyoof waan danda'amuu fi lafa itti safartuun namaa dhumeera jedhetti Waaqayyo immoo tokko jedhee jalqabsiisutti waan beekuuf Waaqayyoo waan abdiinsaa kutatame irra deebisee lafaa kaaseetu raajiin jijjiirama agarsiisu jalqabuusaa achiis immoo booda fayyee gara biyyaatti deebi'uu isaati kan nuyi arginu. Egaa gara luba Garramuutti deebineetu luba Garramuu haala sana hundumaa keessa dabartaniiti kan isin dhuftani. Waaqayyoo achi keessatti waan baay'ee isin barsiiseera jedheera kanan amanu. Rakkinaaf qorumsa keessa dabartan kana keessatti wayi dhufeenyi isin Waaqayyoof wajjiniin qabdan akkam ture? Maal isin barsiisee darbee? Wayi dhufeenya keessa Waaqayyo wajjin hammam jabeesse karaan kee dabartan kun? Galatoomee gaaffii baay'ee murteessaadhaa fi akkan galata kana himuuf gaaffii kee keessa kootii waan na dirqisiisuudha. Tokkoffaa irratti wanti jalqabaa qabee dubbachaa jirru Waaqayyo waan nu hin dandeenye akka danda'u waan ani biyya keetti lallabu barsiisu akkuma jireenya koo irratti shaakalu waan barbaade itti fakkaata. Karaa kan biraa namoonni akka koo abdii kutatanii kanarraallee waan baran hin qabaatu. Kanaaf haalli isaa rakkisaa ta'ullee akka namaatti waan yaadamu hundumaa goonee waan hundumaa hojjennee anaaf salphaa miti biyya sanatti geessuuni. Anaaf salphaa miti Finfinnee keessa waggaa tokko isa tursuuni. Kana hundumaa goonee yommuu dadhabamu achi biyya hindittis waan godhaniif hundumaa godhanii yommuu dadhabaa deemanii waan hundumaa lakkoofnee gara zeerootti finnee jechuudha. Nus hin dadhabne nama nuffisiisuus hin jibbine. Waldaa baay'een galateeffadha. Obboloota keenya biyya garaa garaa jiranii hojjetoota waldaa keenyaa baay'een galateeffadha. Abdiin kutan Waaqayyoon kadhachuus tuufanii gumaacha isaaniis itti fufanii akka kootti garuu waan hundumaa lakkaa'ee gara duwwaatti waan hin fide wayii natti fakkaata. Egaan kanuma keessatti immoo maal yaada? Waaqayyo waa'ee cubbuu kootiif kana godha yoo ta'e maaliif lafa amma kana na joorsa? Maaliif mucaa du'aa fuudhee galuudhaaf indiin dhufuu maaliif barbaachisa? Maal jedhe isatu duuti biyya keenyatti dhibeennaan asitti du'uu dhufne jedha. Raajii takkeedha? Eeyyee wanta inni jedhu irra deebi'uun na rakkisa isa biratti. Maaliif iyyoon immoo akkuma innis abdii kutannaa haasa'e waan baay'ee rakkisaa waan tureef maaliif Waaqayyoo lama tokko nun dhaga'u yeroo tokko tokko hakiimonni akkam bira nannee na dhorku maaliif dhukkuba qabsiisuu danda'a kan jedhanii waan yaadaniif annisaa waan ta'e hin qabneef inni garuu kuttu na bira taa'ee faarfannaa naa faarfadhu seenaa macaafa qulqulluu natti himi yommuu isa dhaggeeffadhuun xinnoo jabaadhaa seenaa macaafa qulqulluu kiyyaa natti himi kan jedhu yeroo inni yaadu tarii Waaqayyo mucaa koo wajjin akkan yeroo fudhadhu barbaade kan jedhu yeroo yaadu baatu ture jechuudha. Dhugaadhumatti beekamaadha nama cubbamaadha nama fooniiti. Dadhabina mataa kootiis nan qaba. Garuu Waaqayyo wajjin yeroo fudhachuudhaaf yeroo dheeraa fudhachuudhaaf kitaabotan geessee dhaquu dubbisuudhaaf fuudhee dhaqee bara jireenya kootiif kan na ga'u yeroo meeqa irra deebi'ee kanan dubbise kitaabota intarneetii irraa bu'anii ilaalamanii dubbisuudhaaf yeroo bal'aa argadhe jechuudha. Kan yeroo inni hojiirra jiru caalaatti Waaqayyo dura turuudhaaf kan nama dhibu gaafa addunyaa kaanii gaafa dukkana sanatti deemnu keessumaa Dubaayitti halkan galle
halkan waan itti gallee fi dukkana isheetti gallee jechuudha. Achiis halkan baane dukkana keessa deemnu sana caalaa dukkana jireenyaatu natti mul'ataa ture. Abdii kutannaa. Abdii kutannaa natti dhaga'amaa ture. Garuu immoo dukkana sana keessatti caalaatti Kiristoosiin arguu waan kan biraa dhiisee Kiristoos wajjin mari'achuu Waaqayyo maaliif kadhannaa amantootaan dhageessu? Maaliif kadhannaa hiriyoota isaatiin dhageessu? Maaliif waggaa guutuu sabni keessi kadhatee addunyaa iddoo hundumaatii kadhatama. Ameerikaadhaa hin kadhatu. Warri Jarmaniin jiran, Kanaadaa warri jiran namoonni baay'een akka nuuf kadhatanii kallattii garaa garaatiin nutti himu. Waldaa baay'eetu kadhata jechuudha. Addunaa waldaan yuuneenii keenya jala jiru hundumtuu hin kadhata. Waldaan yuuneenii warra ba'aa keessa jiru hundumtuu hin kadhata. Maaliif Waaqayyoon jedhe jechuudha. Maaliif calluma jettaa? Maaliif harka duwwaa nu hambiftee kadhannaa amantoonni waggaa guutuu si kadhatan maaf balleessita jechuun egaa caalaatti Kiristoos wajjin haasawuu hin baree jechuudha. Maaliif yoon isaa wajjin haasa'e inni baay'ee deddeebisuu iyyuu hin danda'u. Kanaaf namni wajjin haasa'u kan biraan waan hin turree fi waan hundumaa duwwaa taasise Kiristoos wajjin qubaa haasa'uun jalqabe. Egaan Kiristoos kadhannaa kan koo ta'e kan waldaa, kan amantootaa, kan hiriyootas, kan obboloota isaatii kadhannaa hunduma keenya deebise jechuudha. Caalaatti Kiristoosiin dura tutturuun bare iddoo sanatti. Akka waldaansi kun achitti jalqabeeni waldaansi kun yommuu jalqabe tokkoffaan baqassanii morma isaa kana jala baqassanii gara keessa isaa golee morma isaatii kana keessa achii gad jechuudha. Baqassanii persentii guddaa waldaansa isaanii achirra ture. Inni kan biraan hidda isaatti waan qabatee jiruuf baqassanii baasuu waan hin danda'amnee fi keemoodhaan itti fufanii. Keemoo zuurii lama ergaa kennanii fi marsaa lama ergaa kennanii fi booddee dhiiga isaa kan mataa isaatii akka inni ofii kennuuf inni doonarii ofii isaatii akka ta'e dhiiga ofii kennu taasisan jechuudha. Isa kana gochuudhaaf dhukii lafee isaa keessaa inni seelonni dhiigaa irraa hojjetaman dhuka lafee isaatii keessa jira. Achi keessaa gara dhiigaatti akka inni ba'uu fi torban tokko qoricha kennaniif. Isa booddee maashinii adda ta'e qabu dhukuma lafee kana keessaa madda seelota dhiigaa kan ta'e stem cells jedhamu sana qophaa fayya buleessa kan ta'e qophaa addaan baasee qulqulleessee kan keeyaa fudhatee karaa kan biraa immoo deebisee dhiiga isaaf immoo namummaa isaatti deebisuu maashinii akkasii irratti gattamanii. Inni kun sa'aatii 13 irra ture. Sa'aatii 13 fi yuunitii 2 kan ta'u dhiiga nama lama yeroo dhukkubsataadhaaf kennan beeku namoonni hamma kana kan ta'u isa keeyaa baasan jechuudha. Seelii isa dhukkubsataas kan hin qabne, seelii isa irra keessa hidda dhiigaa keessa jirus kan hin qabne kana keeyaa baasan. Achii booddee qoricha kan biraa kennanii fi qoricha kan biraa torban tokkoof qoricha kennaniif. Yommuu kana maal gochuutti jiru isa sana baasanii kaa'atanii isa qulqulluu isa keessa jiru. Seelii namummaa isaa keessa jiru hundumaa, pileetileetii namummaa isaa keessa jiru hundumaa kan barbadeessu, kan keeyaa balleessu kennaniif jechuudha torban tokkoof. Deeyi 7dhaa jalqabanii amma deeyi 0tti gad dhufan, amma gaafa inni kennamuufitti achi gad lakkaa'aa dhufanii amma kana keemootiraappii baay'ee olaanaa ta'e isa kennamaaf ture. Yeroo kana egaa abdii kutannaa yeroon walaallammii itti ta'u du'a yookiin jireenya jedhee peejjii fuula 16 kan ta'u nu mallatteessaniiru. Carraan fayyuu akkuma jiru carraan du'us immoo jira waan nuun jedhaniifi yeroo kana keessa immuunitiinsaa hannisaan dhukkuba ofirraa ittisuusaa tokkoyyuu keessa hin jiru. Dhiigni adiinis dhiigni diimaanis pileetileetiinis waan isa keessa hin jirree fi waan hundumaatiin 0 ture jechuudha. Kanaafi erga 0 isa taasisanii akka waan diiganii masa gaxxamaniiti jechuudha wanti kun. Waan isa keessa jiru hundumaa balleessanii lafee isaa keessa jirus keessaa baasan, sadda dhiigaa keessa jirus keessaa balleessaniitu baduu isaa ergaa laaboraatooriitti erganii mirkaneeffataniitu dhiiga isa kaa'an sana isa qulqulluu sana itti deebisanii jechuudha.
dhiiga kanatti deebisanii egaa isa kanarrattidha guyyaa 3 akka inni gara lafeetti achi deemuuf marfee kennaniif keessa lafee akka inni dhaquuf achi booddee eegu turan jechuudha guyyoota an duraan dubbadde sana guyyoota 12 sana inni eegu turan yoo baay'ee ture immoo guyyaa 18 tura guyyaa 18 achitti hin jiru jechuudha kanaafi ajjeesanii kaasanii jechuu hin danda'ama duwwaa ture qajeelee dhaabachuu hin danda'u morma isaa baatee qajeelee sireerra ciisuu hin danda'u mana fincaaniitti yommuu hin geessu yoo natti hirkatee deema malee deemuu hin danda'u abdii kutannaadhaaf rakkoo akkasii kanatti ture guutummaatti duwwaa ta'ee ture jechuudha. Innaa duraanii kaanseriitti fayyeera carraa deebi'ee isa qabuutu jira waan jedhaniif kenna jijjiirame jechuudha dhiigi isaa kun. Otuun fudhadhee galeera ta'e gaafa sana yeroo miilli isaa deeme yeroo inni fayyeera jedhee waldaatti hime sana otuun galeera ta'e gaarii ture kan jedhu yaade jechuudha. Amma egaa gaafa akkas ta'u gaafa hakiimiin an dadhabeeraa humna abdii kutadheeraa kana booddee tokkicha abdiin ani qabu parsantii xinnoo dhiiga kan kee kenne akkuma duraa kaffalamee akkuma duraa ture dhiiga kan kee kennee oolchuurraa kana fee giraafti feeleer wanta jedhamu dhiigni isaa kenname sun ofirra deebi'ee dhiiga oomishuu dadhabu mallattoo kanatu irra jira kan jedhu waa baay'ee barreessanii jechuudha dookteeronni kun. Amma egaa ammas akka itti dubbadhu nabe egaa amantootatti akka itti dubbadhu nabe fayyeera jechaan ture egaa fayyeera bakka an akkamitti yaada tiraansplaantii goonaan inuma galla wayii rakkoon kan biraa waan jiru wayii natti hin fakkaanne akkuma yeroo namni dhiiga namaa kennu dhiigi itti coccobeedhuma hidda dhiigaa keenyaan akka salphaa natti fakkaate guyyaa 10 caalaa iyyuu hin turre kana booddee jechaan ture amma sadarkaa du'aarra jira akka itti waldaatti mudhabee yeroo rakkadde akkatti waldaatti mudhabee rakkadde namoota muraasa kophaatti hime achii booddeedha egaa namoonni kun haaluma adda ta'een kadhachuu kan jalqabanii. Galanni Waaqayyoof haa ta'u egaa rakkina keessaa qorumsa keessaa waan hamaa namatti dhufe keessaa Waaqayyo waan gaarii baasuu beekaa inni jedhamu kanadha. Yeroo qorumsa ofii keessa jirrutti wanti gaariin sana keessaa argamu jireennee hin yaannu. Waaqayyo garuu jireenya keenya keessatti waan hojjetee darbu qaba yeroo hundumaa yeroo qorumsaa akkasii keessa dabarru abdii kutannaaf dukkanaa akkasii keessatti dhugaadha ifa xinnoon arguun kan inni danda'amu ifa xinnoon nama ga'a yeroo akkasii. Kanaaf harki Waaqayyoo dukkana sana keessatti ifa isinii ta'e waan isin geggeessee fi galanni Waaqayyoof haa ta'u jechuurraa kanas waan biraa waan jennu hin qabnu galanni fulfinni Waaqayyoof haa ta'u akkuma amma jettani namoonni baay'een isinii kadhataadha akka isaan turanii. Isinumaa kadhachaa garuu abdiidhaan kan eegan jiru abdii kan hin qabne jiru akkuma keessan. Kaan abdiidhaan guutameetu Waaqayyoo waa godhaa mucaan fayyee gala jedhanii kan abdatan jiru warri kaan immoo hin kadhatu garuu akkamitti gala laata maaltu ta'a laata bor maal dhageenya jedhee immoo kan eegu jira. Isaan kana hundumaa amma sagantaa kanarraa warri dhagaan warri qaamaanis isin arganii sagantaa kanarratti nu wajjiniin Waaqayyoon galateeffatu jedheeni kanani abdadhu. Egaa namoota kana carraan isinii kennaatii Waaqayyoon galateeffachuu taansee namoota sagantaa qabatanii yeroo fudhatanii jilbeenfatanii utuu walirraan kutiin soomaaf sagada qabatanii fuula Waaqayyoo duratti isin dhiyeessaa turanii isaanii Waaqayyoo isaan eebbisu isinis Waaqayyoo isin eebbisu jechuudhaaf carraa isinii kennuun gaarii natti fakkaata. Maallaqaanis namoonni isin bira dhaabatan akka jiran nutti himtaniittu utuu isin hin gaafatin iyyuu namoonni ofii isaaniitiin kaka'umsa ofii isaaniitiin Waaqa akka kaase malee namni gaafatame iyyuu garaa namaa laafuun salphaa miti namni ofii isaatii gara laafina hin qabu waanta ta'eef hangafa isaa Waaqayyoo haa fudhatu galata garuu namoota kanaaf gumaacha godhaniif carraa kanatti fayyadamtanii galatoomaas naa eebbisu akka jettaniif carraa isinii kenna. Waaqayyoon guddaan galateeffadha. Tokkummaa amantootaa na barsiiseera Waaqayyo. Akkuma dhaga'amaa ture baay'een keessan beektanii maqaan raajiidha iddoo hundumaatti beekame. Amantoonni baay'een achuma Indiyaadha nu biraallee kadhachaa turan. Garee kadhannaa qabu warra akka obboloonni keenya warra akka xuru warqi teessoodha. Mimmii jedhamti. Warra akka marartuu biraasaafaa warra akka waaqoyyaa dhugaasaafaa garee kadhannaa qaban warra akka guddatoo tasgaraafaa garee kadhannaa qabu. Garee kadhannaa
oonlaayiniin kan waliin kadhatan Indiyaa keessa, Kanaadaa keessa iddoo garaa garaatti kan wal argan iddoo kanarratti dhiyaate haala adda ta'een Waaqayyoon nuuf kadhatanii kadhannaa isaaniitiif baay'een isaaniin galateeffadha. Guddaan gammadaa kara kan biraa maallaqaan kan nu gargaaran akkuma duraan dubbadde maqaa isaaniillee kan hin beekne maquma godhuwaa kan beekan anaan kan hin beekne obboloonni baay'een biyya sana keessaa warra akka Dooktarri Ijjiguu Xuruneefaa warra akka obbo Kidaanee Teessoo warra akka Garramoo Qannoo namoonni baay'een warra akka obbo Waaqbulchoo Dheeressaa biyya sana keessa yeroo dheeraa kan jiraatan warra akka obbo Mankirii warra akka Paaster Tinsaayefaa obbo Waggaariifaa namoota lakkaa'ee fixuu hin dandeenye kadhannaadhaanis ta'e gumaachaanii oolmaa guddaa naa oolan akkam biyya kana sana keessa turu waldaa amma keessa jiru dabalatee waldaa buufata kana jiran barattoonni tiyooloojii illee addumaanii barsiisonni mana barumsaa keenyaa addumaanii waaqayyoon nuu kadhataa turanii garee kadhannaa dhaabanii nuu kadhachaa turanii hojjetoonni hospitaala kanaa baay'ee nu bira dhaabatanii baay'ee nutti dadhabanii horiidhaanis maaliinis kanaafi maqaa isaanii waamee fixuu hin danda'u fakkeenyumaan isinii dubbadde malee diviijinii irraa haala adda ta'een nuu kadhachaa turanii walgahii obbolootaa irratti dhiyeessanii horiidhaan maallaqaan kan na gargaaree iddoo sana kan jiru obboleessi koo Yohaannis Olaanaadhaa baay'ee nu bira dhaabate Kanaadaa kan jiran warra akka Dooktar Paaster Solomoon Joguraadha warra akka Buzee Jirsoo namoota lakkaa'ee fixuu hin danda'u jechuudha. Kanaafi maalan jechuu barbaada Waaqayyo waaqarraa isaan eebbisu fayyaa isaaniif haa laatu hundumarra caalaa immoo rakkoo isa kamiif iyyuu Waaqayyo furmaata waan ta'eef namoonni nurraa baruu danda'u hin danda'amu abdii kutanneerra kan jedhani dookteroonni waliin barreessanii yeroo itti yoo Waaqayyo jedhee imeelii isaanii sana poostiin godha piraayivaasii isaanii gaafadhee carraa godhi rakkoo hin qabu isaan jedhan nan godha jechuudha. Inni isaan hin dandeenyu jedhanii hin danda'ame jechuudha. Afaanuma isaatiin dookteriin barreesse sun waan ta'e hin beeku raajiin dhiigni isaa hojjechuu oomishuu jalqabeera guyyaa ittaanu laallaa jedhu guyyaa ittaanu torban sadiif 100 gadi kan ta'e seelii nachi daamselii 100 gadi kan ture 500 1,500 gaafa baanu 6,000 wayin baane jechuudha. Kanaafi ana duwwaatti otoo hin ta'in diviijinii warra karaa isaanii haalli mijeeffamee konnekshinii uumanii karaa isaanii barbaadame isaan ittiin illee haasaa turanii Waaqayyo kadhannaa keessan nagayeeraa jedhanii. Kanaafi guddaa gammannaa guddaan isin galateeffadhaa baay'ee isin jaallannaa ammas immoo Waaqayyoon nu kadhachuu keessan itti fufaa. Isa biyya alaatti ta'utu xumurame boon maroo tiraansplaantii xumurame malee raadiyoo teraappiin ganaadha sichi kan biraan torban lama ji'aan guyyaa 180 irratti guyyaa 365 irratti wanta ilaalamu jira asuma biyya keessatti jechuudha. Kana hin goona Waaqayyo kana hundumaa keessatti waaqni inni yeroo namni hundumtuu dadhabee keessaa nutti seene ammas waa gochuu waan danda'uu fi Waaqayyoon nu kadhadhaa amanaa waaqni keenya dinqii hojjetaa kun dinqiidha maqaan Waaqayyoo bara baraan haa galateeffamu isin immoo nagaa isiniif haa laatu nagaa isiniif haa baay'isu fayyaa ta'a warra maqaa keessan hin dhayin walumatti qabaatti kanan dubbadde warri maallaqaanis kadhannaadhaanis gorsaanis nu bira dhaabattan hundumti keessan warra maqaa keessan beeku warra maqaa keessan hin beekne Waaqayyo waaqarraa isin haa eebbisu isaa hafe eebbaaf isiniif haa godhu jechuun jaalladhaa galatooma. Ameen ameen galanni Waaqayyoof haa ta'u namoota kana hundumaa Waaqayyo isaan haa eebbisu. Tarii jecha tokko waan galateeffachuu barbaadu waan jedhee galateeffachuu barbaadu yoo qabaate raajiidhaaf carraan kenna. Raajiin jalqabu manatti mateera ani baay'ee haasa'uu hin danda'u haasa'uu hin barbaadu. Abbaa faati koo haasaan naan jedheera kanaafan turse maasan gaafatu naan jechuu dandeessu daawwattoonni keenya garuu dhumarratti jechootuma muraasaan Waaqayyoon akka inni galateeffatuuf carraa kennaaf. Anis waan baay'ee waan dubbadhu hin qabu garuu Waaqayyoon isa gargaaree
yeroo kana asxaa akka isa galateeffadhu na godhe baay'iseen galateeffadha. Sababii isaatiif nurra ga'e maqaa Waaqayyoo bara baraan galateeffamu. Ameen. Namoota na kadhachaa turan hunduma isaanii, namoota deeggarsa maallaqaa gochaa turan hunduma isaanii baay'iseen galateeffadha. Sakaan immoo isaanis dubbataniiru gaarii fayyaadha. Maqaa Waaqayyoo galateeffamu. Ameen. Ameen. Eebbifamii Raajii. Baga Waaqayyoo si gargaare, baga Waaqayyoo si fayyisee haala akkasii keessatti biyyaa ba'anii biyyatti deebi'uun carraa galateeffannaa akkasii argachuun salphaa miti. Hundi hin arganne carraa akkasii. Namoonni rakkoo akkasii isaan mudate haalati keessa dabarte keessa kan darban hunda miti. Kan carraa kana argate Waaqayyo baga carraa lammaffaa jiraatanii galateeffachuu baga Waaqayyo siif kenne, baga fayyitee gara biyya keetitti deebite. Almeen Raajiyoo. Guddaa baay'isaa galatoomaan isiniin jedha. Isin warra kanatti dadhabdanii kun hundumtuu akka namoonni dinqii kana arganii isaanis jabaatan nus akka galateeffannu warra nu gootaniin isiniinis fayyaa ta'an jedha. Addumaan namoota kadhannaatiin nu bira dhaabataa turan halkan guyyaa utuu hin dadhabin maallaqa isaaniitiinis nu gargaaraa turan hundumaa waan jennu hin qabnu. Waaqayyoon abbaa keenya guddaa galateeffannaa, isaaniinis Waaqayyoon gaditti isaan galateeffannaa. Waaqayyo isaan eebbisu, isa isaan hir'isanii ofirraa hir'isanii nuuf kennan immoo inni dachaa itti isaaniif dabalu. Kadhannaa isaaniitiinis maallaqa isaaniitiinis gorsa isaaniitiinis warra nu bira dhaabatan hundumaatiin Waaqayyo sinaa eebbisu isaaniin jenna. Hayyee eebbifamaa isinis eebbifamaa baga gammaddanii baga Waaqayyoo isin gargaaree baga nagaatiin wal argitanii baga nagaatiin gara biyyaatti deebitanii warri biyya hambaa deemtanii turtan wallaansa kanaaf amantoonni, hiriyoonni, firoonni, michoonni bakka jirtan teessanii fuula Waaqayyoo duratti isaan dhiyeessaa turtan hundumtuu biyya keessaas biyya alaas kan jirtanii Waaqayyo kadhannaa keessan dhaga'ee deebii kadhannaa keessanii waan kenneef galanniif ulfinni Waaqayyoof haa ta'u jennanus akka Hope Channel Itoophiyaatti isiniin immoo jilba keessan Waaqayyo haa eebbisu isiniin jechuun barbaada. Akkasumas utuu of hin qusatin kiisii keessanii baaftanii gumaacha gootaniini deeggarsa nama kanaaf barbaachisu wallaansa kanaaf barbaachisu hamma humna keessanii xinnaadha hamma guddaatti kan gootan hundumaa Waaqayyoo isin haa eebbisu. Kunoo utuu abdii kutattanii dhiiftanii itti ta'eeti waan ittiin galateeffannu kana argachuuf carraan isaa xinnoodha kan inni ta'u ture. Utuu abdiin kutatin deeggarsa gochaa turtan, kadhachaa turtan hundumtuu utuu abdii kutattanii itti ta'eeti har'a sababii ittiin galateeffannu akkasii kana hin argannu turre. Kanaaf utuu abdiin kutatin gumaacha gootaniif kadhannaadhaan, yaadaan, gorsaan deeggarsa gootan hundumaatiif Waaqayyoo isin haa eebbisu isiniin jechuun jaalladha. Warri sagantaa kana hordofaa jirtan raajiis kan hin beekne waan ta'e kana hundumaa kan hin beekneef sagantaa kanarraa duwwaa kan dhaga'aa jirtanii akkuma dhageessan Waaqayyoo Waaqni keenya Waaqni nuyi amanannuuf Waaqni nuyi sagannuuf Waaqni nuyi isa duratti dhiyaannu Waaqa lafee goge deebisee jiraachisuu danda'udha. Seenaa raajiirraa kan nuyi dhageenye kanadha. Lafee isaa keessa kan jiru hundumtuu qaama isaa keessa dhiigni jiru hundumtuu isa keessaa akka ba'u godhameetu bifa haaraadhaan akka inni jalqabuuf wallaansa isaaf godhame keessatti warrumti wallaansa sana godhaniyyuu abdii erga isaan kutatanii booda inni raajicha Hisqeel boqonnaa 37 keessatti lafee gogaatti dubbatee lafee baay'ee goge deebi'ee lubbuudhaan akka inni jiraatu saba guddaas akka inni ta'u inni godhe kunoo lafee raajii isa gogeera jedhamee dhiifames irra deebi'ee jiisuudhaan jiraatti akka jiraatu duwwaa utuu hin taane kunoo nu wajjiniin argamee waltajjii akkasii irratti Waaqayyoon akka galateeffatuuf Waaqayyoo hojii guddaa kana akka hojjete arguuttidha kan nuyi jirru galanni Waaqayyoof haa ta'u. Maarree abdii kutattanii jirtu haala ulfaataa keessa darbaa jirtu gama fayyaatiin gama diinagdeetiin haala garaagaraa keessa kan jirtan waan hundumaa kan fixxan abdiin keessan duwwaa kan ta'e
Waaqayyoo duwwaa irratti mul'achuu inni beeku gara keessan akka inni dhufu shakkii tokko hin qabdu. Maarree Waaqa isaa abdii goge kana deebisee lalisiisuu danda'u isa jabeessitanii qabachuudhaan ansi duwwaan eeggadhaa sitti abdiin kutatamu jechuudhaan isa dura akka turtaniif waamicha isinii goona. Amma dhumaatti nu wajjin turtanii sagantaa kana waan hordoftaniif Waaqayyo isin haa eebbisu. Abdii keessan isa gogees Waaqayyo deebisee haa jiisuu isiniin jenna. Eebbifamaa. Malaalin harkaa kee keessaa humna uumamaa to'ataa yerootti waan haaraa gootu maaltu shakkisii komataa gaara Qarmeloos irratti ibidda bishaan mo'atee ataala mijeessinaanii leenci nama firoonfatee waraansa baay'ee miidhamne fakkaannus nama abaarsan qormaata keessatti argina harka isaa gargaarsa. Utuudhuma sitti yaadnu turuun kee garuu madhaafi callisuun keeyyuu deebiidhaan si gawaan hundumaafi. Alaazar michuun keessuni yeroo du'uudhaaf wargame callisuun geggeessiteetta tuuta gara keetti ergame yoo si waaman callisuun kee fakkaatus garaa jabinaa awwaan tokko hubadheera turtee dhufuu kee tulfinaa waraansa baay'ee miidhamne fakkaannus nama abaarsan qormaata keessatti argina harka isaa gargaarsa. Utuudhuma sitti yaadnu turuun kee garuu madhaafi callisuun keeyyuu deebiidhaan si gawaan hundumaafi. Dirree durarraa jajjanii warri falman eenyummaa kee boollaa biddaatuun seenini fedhaaniiru gargaarsa kee ati garuu yeroo sanatti daftee deebii laachuu dhiftee ibiddaan bashannansiisa namoota ajaa'ibsiiftee waraansa baay'ee miidhamne fakkaan
nus nama abaarsan qormaata keessatti argina harka isaa gargaarsa. Utuu dhuma sitti yaadnu turuun kee garuu maadhaafi callisuun keeyyuu deebiidhaan si eega waan hundumaafi. Malakee bareeraa akkaati gattee nun dhifne addunyaa wantoota kanaas takkaati nun abdachiifne warqeen akkamiin beekamaa ibidda seenuu maleessaa. Bu'aa ba'inarraa kuni wanta caaluuf nu qopheessa. Hojiin kee ajaa'ibumaan dhaloota raajeffatamaan yoo feetes balballi hundumtuu furtuu tokkoon siif banamaan. Madaan harka kee yaadamees godaanni isaa mul'atuun karaan kee gumaaf keetidha akkamiin sitti abdii kutuun.